Daawwattoota dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsaa 94ffaa lammaffaan kuni dhaggeeffattoota keenya biyya keessaa viidiyoon yoo baay'ee dheerate intarneetii waan nu buufnee fi bakka lamatti nu baas waan jedhanii fi 94ffaa kutaa lammaffaas isinii qabadheen dhufee jira achittiin isin dabarsaa egaa akkuma beekamu sagantaa keenya guyyaa irraa kanas ispoonsara kan nu godhan Waan Addatu gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen hoggaas tajaajilu gammachuun keenya guddaadha. Waan Addatu balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma yakkaa dhimma immigireeshinii dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen St. Paul Minnesotaadha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 St. Paul Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 jiruttis koottaa tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Gobanaa 5 yookaan immoo 1888-462-3625 Waan Addatu. Waan Addatu sagantaa keenya ispoonsara waan gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa isteeta feetan magaalaa feetan keessa jiraattanii dhimma seeraa irratti gorsa yoo barbaadan akkasumas dhimma seeraa yoo qabaattan Waan Addatu bilbilaa lakkoofsi bilbila isaanii 1888 Gobanaa 5 yookiis 1888 462 Waan Addatu sagantaa keenya guyyaa har'aas ispoonsara waan gootaniif galataaf ulfina guddaa qabdu. የኛ መከላከያ እኮ ነው ያሉና እንዴት እናት እንደው ፍትፍት እየጎረሰ መድፍ እየተኮሰ ነው የተዋጋው። እናቶች መድፉ ስር ቁጭ ብለው ለመከላከያው ፍትፍት እያጎረሱ እሱ ደግሞ ለጠላቱ መድፍ እያጎረሰ ነው የተዋጋው። ወሮታ አካሲቲ ከን ዶክተር አብይት መርሴጁ ወራ አልከኒ ጉያ ሶባ ስርበ ፈከሰ አፋን ተቃው በበረቼ ዜማት ጎዴ ዋን እንጅሬ ፈከሰኒ halkanii guyyaa isa sobanii ummata saarraa addaan isa baasanii hiriyoota saarraa addaan isa baasanii hayyoota oromoorraa addaan isa kutanii qofaatti isa galchan raajota sobduu asii achiin itti lallabu chirchii keessa daaqunii keessa maal keessa paasterummaa keessa bofatu biiroo keessa jira maalota akka jira abaluuta akkasiin jira lammaatu kana siin jira haati manaa keessa warra kanatu sammuusaa isa jeeqe. hamma waaqayyoon dhaga'u caalaa raajota sobduu dhaga'utti kee amma ummata isaa dhaga'u caalaa raajota sobduu dhaga'utti kee amma hayyoota oromoo dhaggeeffatu caalaa hayyoota kijibaa dhaggeeffachuutti kee kanatu boollatti isa oofe lakkii dhiisittiin jechaa ture hayyoonni oromoo qabsaa'onni oromoo aktivistoonni oromoo karaati irra deemaa jirtu sirrii miti ittiin jechaa turan hin dhaga'uun isan har'a isarra akka jiru hunda keessaniifaadha. nama biraadhiisa qabsaa'ota oromoo biraadhiisa hayyoota oromoo biraadhiisa waan Jawaar Mohammad erga biyyatti galee ittiin jechaa ture osoo dhagee Dr. Abiyyiin salphinni har'a irra geekuun isarra hin ga'u. Obbo Lammaa Magarsaa irra addaan kutan hiriyaa bara rakkoo obbo Lammaa Magarsaa televizyiinii fuuldura bee anaaf Dr. Abiyyi addaan kan nu baasu du'a malee hin jiru. waan isa jaallatu duwwaadhaaf akkas hin jenne jaalala Dr. Abiyyiin isaaf qabane wal cinaa qabee ilaalee akka jedhe jaalala sana gidduu galanii addaan kutan ummata isaarraa addaan kutan qabsaa'ota oromoo irraa addaan kutan qofaatti galfatan itti maran akka jawweetti marmanii liqimsan boollaaf isa ga'an kino salphina guddaan isa ga'an har'a maqaansa addunyaa irratti akkan waan biraatti haasa'amaa jira. Jawaar Mohammad maal jechaanii ture waliin dhaggeeffannu. በነገራችን ላይ ጦርነቶች በቀልድ ነው የሚጀምሩት። አሁን ከህወሓት ጋር ያደረጉት ሰጣ ገባ እንዋሃደለን ካሉ ህወሓቶች ይወጣሉ። ህወሓቶች ከወጡ
ኦሬዲ ትግራይ ከማዕከላዊ መንግስት ጋር ከፌደራል መንግስት ጋር ያለው ግንኙነት በጣም ተራርቋል አንድ የሚያስተዳድራቸው ነገር ኢህአዴግ ነው ገዢው ፓርቲ ጋር ያላቸው ትብብር ነው ያ ከተቆረጠ ስጋት ውስጥ ይገባሉ ኦሬዲ የፌደራል ስርዓትን ህግን ትግራይ ማስፈጸም በጣም አስቸጋሪ እየሆነ የመጣው ከዛ አሁን ደግሞ ከተቆራረጡ በኋላ ትንንሽ እንካሰላንቲያዎች ወደ ግጭት ሊያስገቡ ይችላሉ ያ ግጭት ሲመጣ አገር ውስጥም ዋጋ ያስከፍለናል እሱንም እንደ መሪ ከፍተኛ ዋጋ ያስከፍለዋል ለዛ ነው he need to be a consensus leader ፓርቲዛን መሆን የለበትም ግለሰባዊ ሩጫ አያዋጣው የአገሪቷ ሊቃን በተለይ አሁን በአካባቢው ሰላም አመጣ በአገር ቤት ውስጥ ግን ሲቪል ዋርን ቀሰቀሰ የሚለው ታይትል ኒውዮርክ ታይምስ ላይ ሲጻፍ ይታየኛል እኔ ከነጀረንክ ነው ቃሉን ሲያሳ ኦሮሞ ሐረኩን ራወነ ሐረኩን እንታነ ቆፋፊ ጉንሳሱን ገቲን ቀቡ ለኪዲዚ የሮ ከነ ጀዋር ማመድ TPLF ወጅኖ ጀታ ፈርደ TPLF ቲ ኤርገማ TPLF ቲ ጀዳሜ አረብ ረቲን ቡ እንጅራ hintiqeessani hin salphisani nama gadi godhanim bifasaa geeddaranim chanyiisaa geeddaranim oromoo miti jedhanim ilma qaallichaattiin jedhanim ilma farshoottiin jedhan waan ittiin jedhamin jira sababii gorsa kana kenneef waan amma itti deemaa jirtu kun balaatti si oofa gatii guddaa si kaffalsiisa isanni jedhe kanaaf gorsi kun birrii mileenii meeqaan argachuu kan hin dandeenye tola argate sababii inni gorsa kana kenneef xiqqeessani kashalabbeetti bitani biyya alaarraa fudhatanii galanii waardiyaa kennanii fi televiziyoonii bananii fi akka inni halkanii guyyaa Jawaar Mahammadii xiqqeessaa oolu irratti ramadanii shame on you guys nama akkasiitiin kan isin salphistan nama akkasiitiin kan gosa isaa sanyii isaa geeddartan nama akkasiitiin haadhaaf abbaa isaa kan xiqqeessitan nama akkasiitiin warra angaasaa faatti bittanii arrabsaa turtan. Mootii Girrisaa breaking news harkaa qabna. Haji Butaan mootiin Girrisaa ilmi qaallichaa karoora baandaalee waan isaan itti jiran uummata Oromoo akkas jedhamaanii ture. Nama si gorsaa ture, nama si barsiisaa ture, nama information birrii meeqaan as argachuu hin dandeenye tola miidiyaa gubbaa taa'ee sii kennu haala kanaan xiqqeessanii ilma qaallichaa ilma maalii ilma wanti isin hin jedhin jira deebi'ee haasa'uuf ittiin qaanfadhaan. Har'a salphachaa hin jirtanii biyya alaa kana keessatti gaafa inni wal gahiidhaaf dhufu hiriira irratti baasistanii baandaa biyya alaatii qaxarattanii cherchii adda addaa keessa irratti baasisaan turre. taabota duwwaa malee maal tafe qeesiin masqalii meeqa guuree gadi ba'e akka waaqayyoof jira malee sila akka keessanii baddana jira waan isin ittiin jedhin jira har'an qaanfattu gaa lakkii dhiisaa jennee usiitti maa ture lakkii dhiisaa dhagaa nama kana isiniin jenne eessa lixxu har'a dachii keessa lixxu immoo ol baatu waan inni bara sana haasa'e barri kun immoo bara teknooloojiiti wanti inni haasa'amaa ture cufti kunoo akkas lafa taa'ee jira gorsa kanaaf ባንዳት እንጀቻ ባታን ከሸለቤት ቢተኒ አሁን የውስጥ የፖለቲካ ሽኩቻውንም አሁን በሚሄድበት ሁለት ከሄደ ከፍተኛው ጠላቱ የሚሆነው የዓለም አቀፉ ሚዲያና የሰብአዊ መብት ድርጅቶች ናቸው ለዚህ ነው ኢህአዴግን ይሄ ለውደት የሚያደርገው ሩጫ ረጋ ብሎ ማየት አለበት ብለው ለዚህ ነው ከናፍገቲን ከፈለስን harra iriira iddoo adda addaatti faastanii CNN arrabsu BBC arrabsu maal arrabsu Aljazeera arrabsuun silaa kan hundumaa isin hin barbaachisu osoo nama kana yemmus dhaggeeffattanii hin diddani kashalabbeetti bittanii xiqqeessaa baatanii hamma isa dhaggeeffattan meeqatti ramadaa baatanii silaa har'a hiriira kana hundumaa ba'uun isin hin barbaachisu sila har'a hiriira biyya alaa kana keessatti facaastanii CNN akkasi Aljazeera akkasi BBC akkas maal kan hundumaan nattan turtan lakkiin isaa of tuffattu dhiiga keessan tuffattu lammii keessan tuffattu maal faa jettanii arrabsiisaa baastan maal qaba osoo Jawaar Mahammad namichi mootiin Girrisaan kun alaa galuu baate sila arraan tana mootiin Girrisaadha obboleessa isaa addunyaan dinqisiifatte obboleessa isaa kan Nobel Prize fudhate obboleessa isaa kan baqataa hunda addalla alarraa galche obboleessa isaa abbaa hiyyeessaa abbaa miskiinaa kan arra masaraa keessa jiru kan silaa wajjin masaraa keessa jiraateeti ergameefi
irraa waa baree wajjin hojjetee Oromoo hiddikisii lafa gajjabaatti Oromoon akka dambaane taasisuun isaan malte duuba. Arra ganda keessaa mana kireeffatee jiraataa jechuudha. Sabliin isaa. Galanni Jawaar kana ture. Gorsa Jawaar kennaafii ture kashalabbeetti bobbaasaa turan. Xiqqeessaa turan, arrabsaa turan. Har'a Jawaartu salphate. Dhugaan Jawaar har'a addunyaa irratti gadi baateetti. Dhugaan Jawaar nuti waggaa meeqa haasaa turre kunoo har'a gadi baate. Har'a uummata hundumaaf baree jira. Hammeenya keessan baree jira. Shira keessan baree jira. Dabina keessan baree jira. Har'a Jawaar bakka kabajaa jira. Mana hidhaa keessa jiraata kabajaatiin. አብይ ማሰላሰል ያለበት ጉዳይ ነው። አሁን እሱ የዓለም ሎሬት ነው። ዝም ብሎ አንድ የአፍሪካ ዲክቴተር ብለው አያዩትም። ስለዚህ ያንዳንዷ የሚሰራት ከሰብአዊ መብት ጋር የምትያያዝ ከሰላም ጋር የምትያያዝ ስራ በባትሪ ነው የሚያዩት። አብይ ዛሬ እንደ ነጭ ሸርጥ ነው፣ ነጭ ሸሚዝ ባትሪ ያ በብራት የበራባት ነጭ ሸሚዝ። ስለዚህ ከእንግዲህ የሚደረጉ ባለፉት በነገራችን ላይ የሰብአዊ መብት ድርጅቶች እስካሁን ዝም ብሎ እያዩት ነው። ሪፎርም ውስጥ ነው እያሉ እያዩት ነው። ወለጋ ውስጥ እየተደረገ ያለውን ነገር፣ ጉጂ ውስጥ እየተደረገ ያለውን ነገር፣ አማራ ክልል እየተደረገ ያለውን ነገር እየዘገቡት አይደለም። አሁን ከጋዜጠኞች ጋር የተያያዘ ነገር ላይ እያነሱት ነው። ከእንግዲህ ግን አሁን እስካሁን ትልቁንም እየሸፋፈኑለት ነው እየሄዱ ያሉት። ሀኒሙን ነው የጫጉላ ጊዜ ስለሆነ ገና ከእንግዲህ በኋላ አንደኛ ኖቤል ሎሬት የነበረ ሰው እንደዚህ ሰው አስገደለ፣ ፕሬስን አፈነ፣ ምርጫ አጭበረበረ የሚለው ነገር ሆት ኬክ ነው የሚሆነው በዓለም ሚዲያ ላይ። አንተ ተቋለ ሚዲያው ስላለ ከእንግዲህ በኋላ ሚዲያዎች፣ የሰብአዊ መብት ድርጅቶች፣ መንግስታት በከፍተኛ ባትሪ ነው የሚከታተሉ። ለዚህ ነው ከፍተኛ ጥንቃቄ ማድረግ ያለበት። ሪቮሉሽኑ is a blessing and a curse። በአንድ ወገን ተቀባይነቱን በዓለም ላይ ተሰሚነቱን እንዲህ በዶሜስቲክልም የተወሰነ ደረጃ እንትን እንዲያደርግ ሞራል ይሰጠዋል። በሌላ ወገን ደግሞ ከርስ ነው። ከእንግዲህ በኋላ ትንንሽ ዋስታ መርፌ የምታክለው ስህተት ማሻክላ ነው የምትታይ። ከነ ጀቻሌ ቱሬ ኢልሚ ዱጋሲ ፈደለቱቦ ሀረ ዋን ከነ ሁንዱማቱ ራወቴ አከነ መቃሉ ፉንዱረ ቡኤት ማቱረ አከነ መቃሉ ለኪ ጀሬ ለኪ አትሸምዚ አዲዳ ዋን አትጎቱ ዋን ጥቆቱ አዱኛት ጉደታ it's not because of TPLF why TPLF miti mumichi ministera ko Nobel Prize ergatame jede media addunyatu hasature gafanni waan xiqqoo bal'eessus akkasuma waa'ee sarra haasam malee waa'ee dhimma Itoophiyaa keessa galu Itoophiyaa diiguudhaaf miti kaleessa yeroonni Nobel Prize ergatu maqaa Al Jazeera BBC CNN wanti hin dubbatin hin jiru har'as yeroonni yakka akkasii kana dalagu har'a yeroonni miidhaa uummatarraan geessisu wantumti xiqqoon shamizii adiirra akka mul'attu jedhe Jawaar rakkoon isaa kun guddatee mul'ataa jedhe waan xiqqootu of eeggachuu qaba jedhe isanni of eeggachuu qaba jedhe baandaa hattuu maaloo waan ittiin hin jedhamintu hin jiru waan isin ittiin hin jechisiisin cubbuu Jawaartu kanoo har'a isin salphise. mootummaa kana kasii obsee qiyaasa ala hidhamuu qaba gurbaan kun seeraaf dhiyaachuu qaba. bar mootummaa kana ni beekna ni hubannaas. hiinee maqaattiin goonuuf si dhiisanii bara siiduu dadhabaniiti miti bara. Paasapooraan qabdu waraqaan qabdu waan akka keessa jirtu barate jabuutii tanatti hin dheeysa yoo miilaan dheeysita. Wanta akka keessa akkuma if goote ilaalme akkuma if goote. Ijoollee miilli lama bitaachaa wal fakkaatu bira teessaati. Mootummaan ta'e hundinuu wannummaan ati taate hundinuu osoo masaraa keessa muumichaa hojii jiraatta jennee seenyu boolee mana kireeffattee mana keessa rabbii si uume sodaadhu yaa yaalaagoota mana masaraa keessa jiraattee nagaan kabajamtee muumicha cinaa deemta jennee osoo si eenyu gadhummaan kee hinaaffaan ta'e quudha dhabuun kee fattaalummaan ta'e ana malee jechuun kee tiyya fudhaan ta'e namarraa si baastee kophaa ijoollee koforra tudduu ol dhooykite huddurra kofoo if dhooysitee deemtu cinaa teessaa ooltaa jechuun guyyaa fi galgala. Daawwattoota keenyaa dhiifama guddaan isin gaafadhaa viidiyoo nama kanaa taphachiisuu kootti garuu hojii mootummaa kanaa akka uummati keenya hubatuufan taphachiise. Nama akka kana uummata gorsaa ture gaan kashalabbee akkasii irratti bobbaasanii arrabsaa xiqqeessaa turan. Samii gaditti wanti isaan Jawaariin hin jedhin hin jiru.
maatii isaa haadha isaa abbaa isaa boolla keessatti illee wanti ittiin hin jedhamin hin jiru. Biyya alaa kana keessa biyya keessa jiraannu kana keessatti hiriira meeqa irratti bobbaasanii kashalabbee akkasii biyya Kanaadaa magaalaa Kaalgaariirra biyyatti galchanii waardiyaa kennanii fi Jawaarii fi adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo halkanii guyyaa akka inni taa'ee xiqqeessu irratti ramadamaa ture. Kana godhe mootummaan. Nama akkasiitu pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin badhaasii kennameef. Nama Oromoo gandaan amantiin addaan qoodu nama hayyoota Oromoo xiqqeessu. Nama qabsaa'ota Oromoo xiqqeessu akkasiitu harka pirezidaantii uummata miliyoonii 50 harka badhaasa argate kana kanaan dura sagantaa keessatti fideera. Obbo Shimallis Abdiisaa nama kana badhaase waltajjii irratti. Nama obboleessa isaa xiqqeessu. Nama qabsaa'ota Oromoo xiqqeessu. Nama Oromoo gandaan addaan baasee ijoollee bira jalatti dhalatte ijoollee maalii ijoollee mishiinarii jedhee arrabsutu badhaasa kenneef. Gaafa immoo obbo Shimallis Abdiisaa afaan guutee wayyaaneen Oromoo addaan babaasuudhaa fi gandaa walitti buuse kun shawwaa kun Harargee jedhee haasa'u immoo nan qaanfadha. Oromummaan akka cinne immoo nama Arsii Shawaa Wallagga Harargee Jimma Baalee Ilubbaabor Boorana Gujii jedhee addaan qooda. Haasaa obbo Shimallis kana gaafa dhaggeeffadhu baay'een qaanfadha. Nama akka Angaasaa Ibrahim ummata ganda tokko ijoollee mishiinarii ijoollee boona jalatti guddatte shaanqallaa maaloo jedhee arrabsu badhaasa kennaa immoo kana haasaa. Warra tokkummaa Oromoo irratti halkanii guyyaa hojjetu Oromoo addaan diigu barbaadu badhaasaa immoo waa'ee tokkummaa Oromoo haasaa. Kan akka mootummaa kana Oromoo addaan qoodu jira. Har'a ijoollee isin burraayyuu sabbataa keessa mana hidhaatti guuraa jirtan sababii waraqaan isaanii Wallagga irraa dhufeef nama meeqa hidhaan jirtanii. Kana caalaa Oromoo addaan qooduu jira. Sababii ijoolleen dhaloonni isee Wallagga ta'eef meeqa hidhaatti hin gallee har'a. Torban darbe kana keessa Finfinnee keessa meeqa mana hidhaatti hin galchine. Isin caalaa namni Oromoo addaan qoodu jira obbo Shime. TPLF akka Oromootti kan nu ajjeesaa faati. Ambara TPLF keessa biyya tureera waggaa muraasaaf dhugaan agarreen Harargee keessa dhaqee jiraadhee beeka Arsii keessa dhaqee hin beeka Finfinnee keessa jiraachaan ture Oneg siin jedhanii akka Oromootti qabanii mana hidhaa si gashu malee ati Wallagga irraa dhufte ati Baaleedha ati Arsii ati Harargee jedhee namni nama hidhu hin jiru. Jabana keessan keessa agarre. Jabana keessan keessa nama Oromoo amantiin addaan qoodu kan isin badhaastan salphinni kana caalu jira obbo Shimallis. Jireenya keessan keessatti waan gootan addisuu Araggaafaa obbo Addisuun faan Angaasaa wajjin gaafa harka wal keessa kaa'attee footoo kaa'atte kana caalaa kanatti qaanfatu jira. Kana caalaa salphinni jira. Kan akka taayyeefa namni Oromoodhaa fi waggaa 10 mana hidhaa ture jedhu Angaasaa wajjin dhaabbattee footoo kaa'atee gaafa maxxanfatu. Warri qabsaa'ota ofiin jettan kan akka obbo Amiin Jundiifaa salphinni kana caalu jira. Nama taa'ee halkanii guyyaa Oromoo addaan qoodu badhaasa laattanii fi hiriyaa godhattanii fi kanaaf guyyaa tokko gadi bee dhiifama gaafatee beeka. Moo waa'ee TPLF moo nu haasoftu Oromoon akka hin jabaannee fi kun Arsii kun maaloo jedhe kan akka keessan addaan nama qoodu jira. Kan akka keessan Oromoo addaan qoodu jira biyya lafarra. Jabanni keessan jabana saalfii jabana qaaniiti. Jabana ijoollee xixiqqoo ajjeestanii viidiyoo waraabdanii maxxansitan. Jabana namni tokko sababii dhiyeetti dhalateef mana hidhaa galu waraqaa eenyummaan ilaalame. Baraqaanii warra qabsoo bilisummaa Oromoo keessa umurii isaanii guutuu ture har'a isiniif sagalee ta'ee miidiyaa gubbaa taa'ee haasa'ullee yommuu argu baay'een qaanfadha. Na qaanfachiisu na saalfachiisu. Addi bilisummaa Oromoo namoota akkamii ofitti qabee jiraachisaa akka ture faan hamma reef irraa hubachaa ture. Waggaa meeqa jaalle Daawwid ibsaa komachaa baan. Maaliif qabsoon obbo Daawwid yeroo hooggana keessa turan qabsoon kun gara fuula duraatti hin deemu jennee jaalle Daawwidiin komachaa turre baay'ee. Har'an irratti hubadheef maal akka isaan walitti guuranii deemaa turan. Namoota akkamii akka isaan hoogganaa turan. Namoota akkamitti akka isaan wajjin ture gaafa arguun qaanfadhe har'a. Televezyiiniin OBN baga jiraate. ETV'n baga jiraate waan baay'ee nutti agarsiise har'a. Rakkoo obbo Daawwid ibsa har'a hubanneef namoota meeqa akka obbo Daawwid wajjin turan. Namoota meeqa akka isaan walitti qabanii deemaa turan. Baga lubbuun jiraattanii kana agartan obbo Daawwid ibsa. Namoota akka obbo Qajeelaa afaan isin wajjin turan har'a eenyummaa isaanii agarra kinoo.
namni ministeera ta'uudhaaf kaayyoo gurguraa ministeera aadaa fi ispoortii taatee ministeera maal jireenya jiraachuuf biyya alaatti hin jiraata biddeen tokkoof moo maal akkamittiin kaayyoon gurgurama akkamittiin ijoollee kaleessa waliin turte ijoollee xixiqqoo guddifattee har'a teessee miidiyaadhaan arrabsina maal obbo Qajeela maal ministeera ta'uuf moo biddeen tokko nyaachuudhumaaf biyya alaa oduuf hin jiraataam namni maal kanaaf kaayyoo gurgurtaa kanaaf jaallan gurgurtaa kanaaf ijoollee guddifattetti dhagaa guurtaa nyaachuun maanatti nafi maaliif biyyoon ta'in maali har'a obbo Qajeelamee mee jaallan isin biraa kufamee yaadadhaame waan keessa dabartan mee yaadadhaa har'a ijoollee keessanitti gaafa ETV gubbaa teessanii afaan Amaariffaatiin dhagaatti guurtan nama qaanfachiisa waan isin dubbattan mee haasaa የኦሮሞ ነጻነት ግንባር አርማ በጣም በህዝቡ ዘንድ ተቀባይነት አግኝቷል። ምልክት ነው። ባንዲራው እንደራሱ ባንዲራ አድርጎ ተቀብሎታል። የኦሮሚያ ባንዲራም ሊሆን የሚችል ነው ህዝቡ ከመረጠው እና ያንን ስለሚያውቁ ይጠቀሙታል። ህዝቡ የሚፈልገውን ወይም ህዝቡ የሚወደውን እየተጠቀሙ ለሌላ እኩይ ዓላማ ለወያኔ ጉዳይ አስፈጻሚነት ወያኔ እኮ ባንዲራ የኦነግ ባንዲራ በእጅ ላይ ተገኘ ብሎ የኦሮሞ ተወላጆችን ስቃይ ሲያሳይ ነበር ስልጣን ላይ በነበረበት ጊዜ ሀሮ ማልቱ ደማ ጅሮ obbo Qajeela bara wayyaanee keessa dhugaadha alaabaa adda bilisummaa oromoo qabsoo oromootiin dhufe dhiigi meeqarratti dhangalee kana baattee odeemte mana hidhaa gala dhugaadha kun 100% kijiban qabu harra alaabaa sin engadda rakkattanii baattanii jirtu waan biraan isaa faajii xiqqoo sirra kaawwattanii jirtu itti aanaa hayyu duree adda bilisummaa oromoo ministeera maalootiin maqaan keessan alaabaa kana har'a baattanii deemtu sin obbo Qajeela har'a namni keenya baatee deema alaabaa kana namni baate har'a mana hidhaa galaan jiru isa kaleessaarra akka waan fooyyee itti haasoftum hin qaanfattanii obbo Qajeela I know ministeera ta'uun keessan dirqamni isinii kenname kana amma waa'ee ispoortii irraa haasa'aa jirtan himisin garuu ministeera ispoortiiti ministeera aadaati waan isin haasoftan halkanii guyyaa ijoolleedhuma kana dha'uu mataa keessa waraana bilisummaa oromoo xiqqeessu ministeera waraana bilisummaa oromoo maaliif hin taatan waa'ee ispoortii irraa guyyaa tokko erga gaafa ministeeraa tanii gadi baatanii dubbattanii hin beektan maal obbo Qajeela maal kanatti kan isin qabsaa baataniif ekeraan jaallan keessanii maal isiniin jedhamu qabsaa'onni isin biraa kufan maal isiniin jedhu warri har'a facee jiru addunyaarra kan isiniin turan jaallan keessan meeqa jira maal isiniin jedhu akka waan har'a fooyyee itti maafaa sobtu har'as oromoon kanuma keessa jira obbo Qajeela isiniin fooyyeera alaabaadhuma sanayyuu qabattanii deemuu hin dandeessan garuu isin ministeera taatan jechuun oromootu bilisoome jechuu miti obbo Qajeelaa Mardaasaa isinii waatu guutame jechuun oromoof guutame jechuu miti obbo Abarraa Mardaasaa ዛሬ የወያኔ አባሎችና አክቲቪስቶች የኦሮሞ ነጻነት ባንዲራን ቲሸርት ይለብሳሉ ጆክ በኦሮሞ ህዝብ ላይ እንደመቀለድ ነው ይሄ ቀልድ ነው እና ይሄ አዋጣቸውም hinjiru ፎቶሾፕ ይላል አክቲቪስቲን ወያኔ አላባ adda bilisummaa oromoo uffatee gadi ba'e hinjiru ፎቶሾፕ ይላል ፎቶሾፕ isin gochiistan kanarraa jechuu isaaniiti Aluulaa Solomoon aktivistii TPLF dha kino dhugaadhuma jennee dubbanna soba jennee dubbanna sababii TPLF hinjibbinuuf soba haasa'uun nan barbaachisu eke isaan alaabaa uffatanii isin uffattanii bilxiginnaan uffate dhaabni isin mootummaa isin hojjechaaniif jirtan alaabaa uffatanii okay isaan uffataniyyuu photoshoppiidha wanti isaan uffatan photoshoppii ilaala lafan qubatti qabe kan ilaala akka gaariitti daawwattoota keenya yeroo inni geeddaramu immoo ilaala photoshoppiidhaan ummata burjaajessuun gaarii miti dhugaan dhugaadha kijibni kijiba
waan wal somnuuf tokko hin jiru akka kanatti dhufanii gurra siduuchuudhaaf deemu Oromo utuun ajjiru garuu kun hin ta'u angaarummaa TPLF irraa miti garuu maaliif somna maaliif sobuun barbaachise kanaaf hin sila jedheen booji'amtoota sanas maaliif akka kanatti sobanii fiduun barbaachise dhugaa baay'ee qabnaam waan irraa dubbannu TPLF waan ittiin komannu waan baay'ee qabnaam garuu maaliif waan akka feekii finne photoshoppiidhaan komachuun nu barbaachise we don't need it ilaala kun isa bamba obbo qajeelaan jedhanidha photoshoppii warra badhaadhinaati footoon immoo orjinaaliin isaa kana harka isaa laala lafa qubitti qabamee jiru kana kanaan nu burjaajessuu barbaadu osoo abbaan gingilchaa as jiranii ummata koon burjaajessan lafa isin dhugaa qabdanitti dhugaa keessan isiniifan dubbadha lafa isin ummata sobaa jirtanitti immoo lakkii kun sobaa jedhe naasa kana gaafan godhu disrespect isin gochuu koo miti akkaataa suma isin itti na barsiisanidha obbo Qajeela ዓላማ የላቸውም ብያለሁ ዓላማ ያለው አሻግሮ የሚያይ ስለ ወደፊት እጣ ፋንታ የዚህ ሀገር እጣ ፋንታ ስለ ኦሮሞ እጣ ፋንታ ወያኔ ቢመጣ ምን ሊያረግ ይችላል ብሎ የሚያስብ ስትራቴጂያይዝ አድርጎ የሚያስብ አካል ስላልሆነ ብዙዎቹም ህፃናት ናቸው እነሱም የሚታወቅ ሰው የለም እዚህ በፊልዳውን በዚህ የትጥቅ ትግል ብለው በሸኔ ስም የሚንቀሳቀሱት ወይንም ሸኔ ተብለው የሚታወቁት የፖለቲካ ራዕይ ስለሌላቸው ይሄ ነገር ላይታያቸው ይችላል ጭፍን ጥላቻ ሊሆን ይችላል ወይ መንግስትን በመጥላት ብቻ ወይንም ግለሰቦችን ወይንም የግለሰቦችን ተልእኮ ለማስፈጸም ወይንም ደግሞ በውጭ ሀገር ሆነው በሚዲያ ግጭትን የሚያራግቡ ሰዎችን በማዳመጥ ብቻ በስሜት የሚነዱ ስለሆኑ አይፈረድባቸውም አከነ ጀለጋ ሚሴንሲ ገሜሲ አድብልሱማ ኦሮሞ ዱራኒ መቃንሳኒ ሐራ ኢቲአና ሀዩ ዱሬ አድብልሱማ ኦሮሞ ጀደመ ጫፈመ ጀረ ሚኒስቴር ስፖርቲፍ አዳት ሐራ ዋን ተኮ ኡቱን ሳልፈቲ ኢጀሳኒ አሸቦራን ንቀታኒ ኢጆሌ ሐራ ቀብሶረ ጅርቱ ከን ካዮ ሂንቀበኔረን ፈጌሰኒ ያደኔረን ጨራን ኦሮሞ ጨራን ቢየቲ ዮ ቦርቲ ፒኤልኤፍ ዱፍቴ ማለከታውሌ ፈጌሰኒ ወረይ ኢላለምቲ ነሞኒ በቤከሞን ኢሳን ኬሰ ሂንጅራኒ በቃ ዮ ኢሲን ኬሰ ሂንጅራኔ ዋን እንዱማን እንተው የቹዳ ነሞኒ ብሽና ቀበን ኢሳን ኬሰ ሂንጅራኒ ኢጆሌ ሄዱን ሳኒ ኢጆሌ ጥጥቆራ ዋን ተኮም ቤከኒ ኢሞሽናሊ ዱማ ቀዌ ካፈተኒ ቀብሶት ገለኒ ሙለተ ሲያሳ ሂንቀበኒ jibbinsa nama dhuunfaa jibbinsa mootummaadhumaaf qawwee kaasan malee oromoodhaaf waan tokko hin qabaniiru jira garuu waan tokkon isin gaafadha obbo Qajeela hamma isin qabsoo bilisummaa oromoo keessa turtan guyyaa tokko CNN waa'ee keessa naasee hin beeku guyyaa tokko aljaziiraa waa'ee keessa naasee hin beeku bara isin kee turtan waggoottan sadan isin achi keessaa of baastan garuu har'a kinoo waa'ee waraana bilisummaa oromoo CNN niitu haasa'ama الجزيرة تاسام وتو جولين كون جولين بشيلا سياسة انقبان نمن راسو جرا الدنيا تو الرواية ساني راسام الدنيا قوتو وان الرحاسة جرو كده سنتي كيسيتو إن سالفتني إن كالفتني أبو قجيلة مال سالبيني أما نقو مال نمني قدان وان قدان سنرى إنو هر إجولي كيسان تيسانيتي كيسيتو مال جبين سما نقو مال أبو قجيلة waan biraa waan baay'ee jechuu ni dandeessum kuni garuu jibbiinsa achi fagoodham dirqama isin keessa jiraachuu qabdu miseensonni gameessi durii hin dandeessan ka amma biyya ollaa miti kan ta'aa jiran akka kanaan dura Eertiraa keessa miti kan jiran yookaan Sudaanii keessa miti kan ta'aa jiran yookaan Somaaliyaa keessa miti mamma kun Oromiyaa keessa bakka har'a bulan bordeebi'anii bulanin kan ammoo hin dandeessu umuriin keessanoo sokkeera hojjettaniittu dadhabdaniittu harrammo ijoolleen ofiiseetiin of hoogganuu barbaadde ijoolleen kun mee kana caalaa barumsa akkamii qabaatan bishina akkamii qabaatan har'a waa'ee isaaniitu addunyaa guutuu taasifama kanaan immoo galateeffattanii waan isin waggaa meeqatti dadhabdan har'a gurra addunyaa buusanii jiru maal obbo Qajeela dhiisaa nuun bakka uummata Oromooyyuu saalfachuu dhiisaa jaallan isin biraa wareegaman ekaraadhuma isaaniillee qaanfattanii dhiisaa nuun iyyuu har'a isin
Kanaammoo afaan Amaariffaatiin teessanii jettuun wayyoo hin qaanfanneem nu qaanfachiistanim hin saalfanneem nu saalfachiistanim obbo Qajeelaa Mardaasaa ijoollee of jalatti nyaattanim maal jedhe mee bakka tokkotti immoo waan isaan dubbatan አንዳንዱ ደግሞ እንደ ሸኔ አባላት ለገንዘብ ብለው አላማቸውን ይሸጣሉ። ያ ነው በጣም የሚያሳዝነው። ወሪ ተኮተኮሞ ወሪ አከሸኔ ጀዱላ ሸኔ ጀዱ አፋን ጉተኒ መቃንኩ መቃው መሳኒ ቱረ ድራን መቃንኩ መቃ ሳኒ ቱረ አማ ወራነ ብሊዝማ ኦሮሞቲ መጠንሰን ወሪ ተኮተኮሞ ወሪ አከሸኔ ሆሪዳፍ ጀቸ ካዮ ሳኒ ጉርጉሩ ሆሪዳፍ ጀቸ ካዮ ጉርጉሩ ካዮ ቀቦቹዳ ካዮ ቀበን ከነገሩ ሆሪዳፍ ጀቸ ጉርጉሩ ድሮሞ ማልጀረን አላማ የላቸውም ቢያለው አላማ ያለው አሻግሮ የሚያይ ካዮን ቀበን ሲንጀዴራ ደስለሞ ኤርጋ ካዮን ቀበን ማል ጉርጉሩ ሬ አማ ሆሪዳፍ ካዮ ጉርጉሩ በከተኮቲሞ ካዮን ቀበን ኤርገን ቀምኔ ማል ጉርጉሩ ካዮ ቀቦቹዳ ካዮ ዋን ቀበን ካዮ ጉርጉረን ደብሰኒሞ ካዮን ቀበን ማል ኦቦ ቀጀላ maal anoo waan baay'ee isiniin jechuudha makeen afaan koo ziipiitti godhaera. Mee akkamin ta'an waan an ta'uun dhabe waan baay'ee isiniin jechuufi aarsaa isin kanaan dura kaffaltantu sammuu keessa na dhufu callisuuf immoo waan baay'ee balleessaa jirtu. Akkam ta'u gaafa hammaataa dhufne egaa to'a hin dhoosnaa jechuudha. Qabsoo Oromoo diigaa jirtu. Dhiiga jaallan eengadda dhangalee kanatu gatii dhabsiisaa jirtu. Kanaaf callisneen ilaallu. Kanaafin dubbadha jedheen jira yoo dubbiin ammaati baay'een gadhoosa. Amala Eertiraa keessa faa jiran faa waan baay'ee dhageera. Ganama manatti galtoodhaan yeroo baay'ee sana faa guyyaa biraarraa dubbadha. Garuu dhiisaa nun burjaajessina. Rabbiin yoo soraattan nun burjaajessina. Dhiigi jaallan eengadda isin biraa dhangalee isin biratti gatii qaba yoo ta'e qabsoo Oromoon burjaajessina. Ummata kanan burjaajessina. Har'a ummati keenya rakkoo keessa jira. Akkuma kaleessaati, akkuma dheengaddaati. Waan nuuf jijjiirame tokko hin jiru. Ummata kanan burjaajessina. Rabbiin isin qabeera. Dheengadda Rabbiin waa'ee keessan haasa'u hin dubbadhu jedhee guyyaa guyyaatti gadi ba'aa jirtu. Nutis guyyaa guyyaatti gadi baanee waa'ee keessanirraa warra akka keessanii baay'ee jira warri gadi ba'uudhaaf deemu. Yoo isin irratti hin jalqabnu ta'e baay'eetu gadi ba'a. Qabsootti dadhabdan aarsaatti kaffaltan kabajaan jiraadha. Noon kabajaan barbaadnu ettan immoo egaa gingilchaan gaduma fide gingilcha. Maaliif qabsoon Oromootu diigamu taa'ee ilaaluun danda'uun. Waan barbaade natti fa'a maleetu qabsoon Oromoo diigamu taa'ee ilaaluun danda'u. Gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen hoggaas tajaajilu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaan Associate balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma yakkaa dhimma immigireeshinii dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen St. Paul Minisootaadha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 St. Paul Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte, North Carolina 28277 jiruttis koottaa tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookaan immoo 1888 4623625 Goobanaa Associate. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsa 94ffaan kutaa tokkoof lamaan isiniif qabadhee dhufe asuma irratti goolabnee jirra. 95 haga walitti deebi'uutti nagaan nuuf jiraadhaa isiniin jennaa. Ergaan keenya yoo isin tolte hiriyoota keessaniif raabsuun dagatinaa. YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun nu cinaa dhaabbadhaa. Torban ergaa biraan haga walitti deebi'uutti nagaan nuuf jiraadhaa. Pirogiraamii keenya qanqeeshoo hojii daawwachuu feetan subscribe nu godhaa, like illee nu kennaa, comment illee nu barreessaa, waan argu feetan illee nutti himaa, isaaniif finna nagaa qabaadhaa. And we would appreciate. Thank you.